Abbaa gadaatuu angafaaf quxusuun balli ebbisee. Addisa addalenja kormaatam. Waleessu kormaatam. Bu'aayaa biyyaa dhoowwatu. Ijji hamaan ilaalee jabiiftuu ilaalee haa ta'u. Horaan agaataa. Cirracha abbayyaataa. Ammaadhaan isin hin fixiin. Jalaan abbayyaataa. Dhugaan isin hin maddisiin. Laufgalcha. Gagaraa gagalannaa ga'u. Bokkuu ture galannaa ga'u. Gadaa shanan galannaa ga'u. Waaqa oromtichaa galannaa ga'u. Egaa dhimma abbaa gadaa kun amma nu guutuu ta'uusaa argannee har'a mootu keessummoota dhufe kana. Egaa ba'aa kaasee amma kibbaatti jaalama. Ebbis qajeelaa ture. Kabajamoo Obbo Lammaa Magarsaa qaalluu sirna kanaa ta'uun hasawaa isaanii nadhi dammaa sana ummatatti dhangalaasan. Kabajamtoota ummata magaalaa Amboo fi naannoo ishee, kabajamtoota dargaggoota keenya, kabajamtoota abbootii gadaa fi manguddoota keenya, hunda dura har'a bakka kanatti kan walitti qabamne akka kaleessaa abidda dhaamsuudhaaf rakkoo odeessuudhaaf otoo hin ta'in misiraachoo labsuu Haawaasniis afaan isaanii irraa hafuu hin dandeenye. Iyyaaf fooricaan Istaadiyemii Yunivarsiiti Amboo Goolan. Kaan imimmaantu jaguuta. Kaanis gammachuun faga. Guyyaatu guyyaa seena qabeessa ture. Injiinarri qabsoo biyya keenyaa Obbo Lammaan itti aanaa Muummee Oboo Damqaatti sagaleessituu kennuun mee afuureeffadhu jedhaniin innis hin waakkanne. Hawaasa Amboo fi naannoo isheetti as ba'ee በውቢቷ አምቦ ከተማ የብዙ ጸጋ ባለቤት በሆነችው አምቦ ከተማና አካባቢዋ እዚህ ከመካከላችሁ ተገኝቼ መልእክት ለማስተላለፍ በመታደሌ እጅግ የላቀ ደስታ ይሰማኛል። አምቦ የፍቅር ሀገር ነው። አምቦ የባለ ታሪክ ሀገር ነው። እናንተ ወጣቶች ቄሮ Amboo biyya jaalalaa. Amboo biyya fakkeenya biyyoota biraatiif ta'uu dandeessu. Biyya miidhagduudha. Jijjiirama eegaluun mataa isaa milka'ina tokko. Dhageessuu qeerru jedhan. Ittaan sun Abbaa baadhiitu waltajjiitti ol ba'e. Muummicha ministeeraa fi dura ta'aa Addawaawii kabajamoo Dr. Abbaa goota afaan isaan qorre Oromticha gateettii guutuu hayyuu qalamaan faayyame. Ammas waltajjiin waca jaalalaa fi kabaja Doktara kanaan raafan. Doktarris jaalalaa fi kabaja uummata isaatiif qabu mataa cabee ija jaalalaan dachaan deebiseef. Kana booda egaa afaan nadhii dammaa sanaan ergaa isaa kan dabarfate. Jecha kabajamoo Dr. Abii keessa riqichaan siif ijaara, ibsaan siif galcha, warshaan siif dhaaba waadaan jedhan turre. Daddeebisee mee waliin haa hojjennu. Gamtoomatu caala. Jaarraan haxxummaa awwaalaan haa galu kan jedhu ture. Iccitiin injifannoo keenyaa seenaa daldalaqaa qofa hin taane of duratti fageessinee ilaaluudhaan jijjiiramaaf tokkummaadhaan hojjechuu keenyaan haa ta'u malee injifannoo keenya guutuu ta'uu kan danda'u itti gaafatamummaa nutti kenname waliin taanee fiixaan baasuu yoo dandeenye duwwaa ilmi kan abbaa caalu yookaan kan abbaa dhaalu akka jedhamu daandii qabsoo keenya kaleessaa qabannee injifannoo amma argame odoo hin quufin seenaa haaraa hojjechuudhaan egeree dhufuuf riqicha ta'umsaa hin raafamneef hindii galme kaa'uudhaaf sosochii uummata naannoof biyya keenyaa cimsinee itti fufuu qabna. Egaa qophii kana qopheessuun kan isin wajjin ture Ansalamoon Darajjee Gulaalaan Soor Sagalee Sanyii Bal'inaa
waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Shawaa Lixaatiin qophiisinii qophaa'ee ture. Waraabulaa Amboo biyya jaalalaaf tokkummaa balliin milkaa'inaa ta'u.